Galatoomi cidha gaariin isin jaasii fi. Sii jeetiin koomentii kum takka kum takkaan galgaluu naa baaruu jiran. Laa abaarsi nam tokko abaarsi abaarsi namaa sitti hin qeebalamu. Anuu sin abaare silaa kasii abaartu ana kaniin kaniin ka garaan kiyya madaa baasin jechuun barbaadu. Arrallee rabbi si haa tolchuu siin jaa. Abaarsa keetti sin abaaru. Maaliif yoo ati waa taate abbaa ilmaan kiyyaa alaikum isheenaa narra. warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi daawwattoota keenya salaamtaan teenya tan onne irraa burqite isin haa geessu qilleensarraan bakka jirtan maratti daawwattootaa fi hordoftoota keenya nagayaa fi fayyaan isiniif haa baay'attu warreen addunyaarra jirtan guutuun isiniin jecha arra maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Eegaa akkuma beekamu dubbii qilleensarra deemaa jirtu dubbii Fatiyaa fi san qabadheetiin dhufe. Daawwattoonni keenya hundinuu akkuma beektan akkuma quba qabdan dubbiin san. Eegaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya wanni niin qabadhee dhufe akkumaan isin hime dubbii Fatiyaa fi Bahartuubi asumaan Bahartuubii fi Fatiyaanis isaan lachuutu bakka takkatti koongiraajuleeshinii jennaan baga gammaddan jennaan isaan lachuutu maaliif kana jennaan maaliif kana jennaan Fatiyaan waan jette viidiyoo kalee waraabde keessatti tasilaa si abaaruu qabdu tagaraan namadaa Tagaraan madaa ana anuu sin abaarree inni koomantii nama kuma takkaatu na na wanna godhee jeeti na abaaree jeeti viidiyoo gartee waraabee gadhiisee ture naa sin abaarinaa jee himatee ture akkasumatti isiin irra deebitee si abaaruun qabanii anuu sin abaaruu jette. Maaliifin sin abaarre jetteen? Atii kun abbaa ilmaan kiyyaati. Anumaatu itti sheenaa. Anumaatu itti sheenaa. Wanni tun anuma sheenesitii. Yoo ati waa taate anuma sheenesitee sheenesitaa. Abaarsi kiyya kun yoo asi godhe jettee daawwattootaa fi hordoftoonni keenyaas Baga gammaddanii baga gammannee walumaanuu jechuun qabdan. Maaliif isiinuu hin aarre hin aarre hin aarsine hin abaarre fatiyaan jechuufin isiniin jaa dhimma dhimma fatiyaa fi bahartoob maal irra jetteen isiin Abbaa keetitu na bilbilee abbaan kee maaliif na bilbilaa jetteen abbaan kee maaliif na bilbilaa jetteeniiti ati ati kan jiru kun natti himtuuyi waa'een abbaa kee kabajuufi abbaa kee na bilbilchiiftee jette maasha Allah kabajaa dhuguma qabdii obsallee Dhuguma qabdi Fatiyaan nama obsa qabuuti. Nama obsa qabuuti. Nama obsa qabuutu laatee waa hunda itti dhaqqabaa jette Oromoon. Jette Oromoon duraanuu. Maaliif isiin akka ibsa goote san keessatti baay'ee gammaddee fi deebitee mabruuk illee jetteen. Baar mabruuk jetteen. Garuu wanni jetteen naa fi ilillee mana tokko keessatti waliin isin jiraachisaa jettee ati waliin nun jiraachisuu hin dandeessu san fedhinnaa san fedhinnaa tiyyaa jettee dubbatte Fatiyaan. Garuu garuu ati qaalii jaarsummaa anarraa ni qabda qaalii jaarsummaa anarraa ni qabda arrallee ati jaarsa kiyyaa abbaa ilmaan kiyyaatii jettee dubbatte. Dhuguma akkasumas abbaa ilmaan siiti jaarsuma siitiis mana isaa keessa isaa tokkotti bulchu beeka. Isaan waliin danda'a. Mirga kee eeguufis eenyu? Baaruma. Ililliis ta'e, Fatiyaas ta'e, mirga namni eeguuf Mirgi isaan lachuutu baarumaa eegaaf daawwattootaa fi hordoftoota keenya warreen gartee mirga Fatiyaa dhiibdee baariin jettaniis mirgi Fatiyaatiis akka hin dhiibamin isiinuu himtee jirti Fatiyaanuu himtee jirti. Garuu akkasumaan wayillee keessa dhufan wanni keessa dhufte isii keessa Fatiyaa keessa nu lamaan mana tokko keessa waliin hin jiraachiftu sun fedhii tiyyaa. Garuu ilmaan kiyyallee ilmaan kiyyallee dhiisee hin deemu. Maal Fatiyaan ilmaan kiyya garuu facaasee hin deemu. Ilmaan kiyya maaliif hin darbine jette ilmaan kana bu'aa ba'ii hedduu keessa itti dabreetiin gurguddisee rakkoo fi bal'oo meeqa keessa dabraatiin gurguddisee ilmaan kiyya kana asiin ga'ee ilmaan koo kana garuu facaaseetiis hin deemu jetteeti dubbattee manuma kana keessa osoo waliin jirruuti baar jetteen manuma kana keessa osoo waliin jirruuti ati waan kana hunda gootee waan ililliif kaayoo kaayoo ilillii waan duraan naan jette san kaayoo ilillii san guutteefii jirtaa jetteen Fatiyaan. Akkasumas akkasumas dubbii tana keessatti baga gammaddee mabruuki maaliin godhaa maaliin godhaa dhumtee naachuttuu dubbii tana fixxee jirtaa dubbii tana fixxee jirtaa kanaafuu waan dhume irratti maafiin dubbadhaa wanni tun dhume an dubbadheefis irraa hin ooltu irraa hin ooltu waa hunda xumurattee jirtaa ati afaan beeytuun jetteen Bahariin. Egaa wanni kun eega godhamuun hin oolle maalirraayin galata if dhorkaa atiis mabruuk jetteen isiinis baga gammadde jiini ililliinis jetteen jetteen Fatiyaatuuf jetteeni dubbatte. Garuu dubartiin akkanaa jabduun maashaallaa isiin dubartii gaariidha nama wallaahi sammuu qabu. Silaa dhalaan biraa mabruuk jechuun san dhiisi baga gammadde jechuun san dhiisi isa isa ka bira taa'u san akkuma dhalaan dhalaaleen biraa bishaan danfaa itti maanneen zeeta danfiftee itti maanneen ati maal sirraa dhabeeyi maal sirraa dhabeeyi sirra fuudhaa baar jaaniin silaa akka isiitiin inni nu shakkeeti maali lolaaf na yaamteeyi baartu shakkee isiin itti bilbiltee yaamnaan maali lolaaf na yaamteeyi lolaa si yaamne wayiin si gaafachuu deemaati mee kottutu gattaayee jettee laal tasgabbeeyitee isuma kanaawu baaruma kanaawu tasgabbeeyite kottu gattaayee jetteeti gaafii gooteef gaafii inni gooteef san abbaa kiyya abbaa kee maaliif na bilbilchiiftaa jetteeni wanni na bilbilchiifteef kabajaa abbaan keetii akkaan an qabu hangaan isa kabaju isa kabaju beeytaayi natti ergitee jetteen. Kanumaafuu abbaan kee kanumaafuu abbaan kee wanni naan jee jetteen akkanatti warra warra ilillee dhaquu yaana naan jee bilbilee akkana naan jee bilbilee akkas naan jennaaniin bilbilee akkas naan jennaaniin khalaas dhaqaaf jeetumaan irraa usee jette waa aaraan jettee fi waa dhugumaan garaasii kana keessa jettee adda nuun baane. Iccitiin isaan lamaan jidduu jirtu Baaree fi Ilillii gidduu jirtu ta'a akkamii? Baaroo maaliif waan kana godhee hin galleef isumaafuu Fatihumaafuu hin galle. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya dubbii tana kara deemtu walumaan laalla. Maaliif dhiiroo Fatiyaan ammaaf baga gammadde jettee baga gammaddee jechuu sisan keessa aaraa jira moo lolaa jiraas adda namaa nuun baafne. Nuun baafne. Akkuma inni akkuma baar dubbii fannisee dhiise. Amma duraas amma duraas baar waan jee warri ilillii fi baar wal quba qabdan jettaniis sirriidha. Warri wal quba hin qabdan jettaniis sirriidha isin lachuutu sirriidha jee fannisee dubbii dhiise. Isilleen arra as baateeti wanni jette jalqaba irratti baga gammaddee jetteen baariin baga gammaddee baga rabbi si gammachiisee ilillii saniinis baga gammaddee jiinii jetteen. Kanumaafuu gammachuun isii tun maaltu keessa jiraa jennee ija waa qabduun yoo dubbanne dhiiroo ta'uma hinaaffaa san jetti moo gartee hinaafteetuma jetti moo gammaddee jettiis aaraan jettiis addaan nuun baane iccitii isaan lamaan kana gidduu jirtu hanga nuuf adda baatu hordoftootaa fi daawwattoonni keenyaas hanga dhugaan san nu dhuftu inninis fuudhee akka jiru sanitti ilillii fi ilillii fi fatiyaa mana tokkotti galchee galchee waliin yoo viidiyoo akkasi gad nu dhiisan akkasitti adda nuu baate. Amma wanni adda nuu bee takka waan hin jirreef wanni dubbannu takka hin jirtu. Kanumaafuu nuti maal jechuu qabna amma warri abaarrus abaarsi keenya san homaa irraa hin finne fuudhaas hin dhorkine hunoo haadha mana isaa haadha Hamzaa birattuu taa'eeti akkasitti dubbate. Taa'eeti akkasitti haasee waan gartee erguu san isiin gaafannaan ee ergeetiin jiraa jeen. Abbaa kiyya faa itti ergee kabajaa nan sii qabu saniifin kabajaatee saniifin abbaa kiyya faa itti ergee warra ililletti jee dubbate. Kanumaafuu nutis maal jennaan warri abaarus abaarsa irraa dhiibnee isaan lamaaniin Fatiyaa fi Baariin mabruukii baga gammaddanii congratulation jechuun qofa qabna. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya hanga viidiyoo biraa qabannee isinii dhufnutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya.